Du'aa jiruun badhaasii naaf galchi jannata kee gaarii du'aa jiruun badhaasii. Eega akkasi bismillah alhamdulillah salaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Dhiiroo waraabbiin tuni fuula gad deebite moo sirrum? Eh? Gaara thawriiti gaa bakki jirru reefu isinii himaa turre. Gaara Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hijiraa itti bahanii gaafa hijiraa itti dhokatanii aduwwii jalaa bahanii gara Madiinaa hijiraa bahan har'a na goda kana gaa wayita goda kanaan agarsiifnu namninis keessa jira gonni oliin dukkana mul'atu goda kana wayita agarsiifnu waan tokko bakka tanaa wanni barbaadan yoo himan irra bareeddi waan ju'u jechuudha. Wanni ani gaara kana ol ba'eef saniif. Sheekh Amiinii gaara kana ba'ee jettanii gaara kanatti wanni ol yaatan hin jiru. Isin qaraa seenaa tana dhaamsa asirraa dabarsuufi diin nabiin akkasii wareegameef san laga makkaa haati gartu kana keessaa bahee gaara kana keessatti guyya sadii dhokatee warri abbaa bakrii asirraa qooda fudhatanii Aishaa fi Asmaa'a sinqii qopheessanii Abdurrahmaan abbaa bakrii oduu warra makkaa galgalarraa asitti fidaa gabrichi Abu Bakr Siddiq gabrichi Abu Bakr Siddiq asitti aanan re'ee ilmee goda kana keessatti aanan isaanii fidaa guyyaa sadii as fixanii sallallahu alaihi wasallam asirraa hijiraa bayan. Ani har'a bakka taarikaa tanarra dhaabbadhee lallaba. Akka nama ooyruu da'waa keessa dalaguu tokko nama da'waa guddaa godhulle je'ee uf, uf yaamuu dhaame akka nama ooyruu da'waa keessa dalaguu sagaleen eh, sagaleen ni jirti moo akkami mee warri as jala jirtan eh, waa'ee sagalee irraa dubbadhaa mee sagalee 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 mee sagalee irraa dubbadhaa mee Duuba akka nama ooyruu daawaa keessa dalaguu tokkotti namni diin rabbiitiif dhaabbatte namni diin rabbiin si barsiise namni taligaa ummata islaamaa harkaa qabdu hundi kan kee diiniif diin keessaniif akka dhaabbattan namuu gahee isaa akka bahatu namuu akka gartee rabbiif qulqullaa'u rabbiif waree diiniif wareegama kafalu hanga humni isaa isa isaa kennite irratti laa yukallifu Allahu nafsan illaa wusa'ahaa Namuu waan qabuun, namuu waan beekuun, waan Rabbi isaa kenneen akka sahaabaan gaafa san Bilaal keenya azaanan namuu hundi waan Rabbi isa beeksiseen qabsoo diin kanaaf dhaabbatan sanitti diin kanaaf haa dhaabbannu dhagaa nabiin keessa hijiraa bahe kana laalaa Rabbi sodaadhaa dhagaa kana laalaa hijiraa isaan asitti baqatanii gaara kana keessa gaara bineensaa kana keessa gaara kana akkamitti bahammee Akka nuti itti baane Rabbuma tokkichaa beeka. Umriin isaanii amata shantamii wahi. Akkamitti gaara kana bahan gaafa san isaan jechuudha. Namoonni tokko tokko ha gaara kanatti ol yaa'u kun waan takka takka ta biroo gaaruma kana dhufanii yoo barakaa wayii barbaadu yoo waan takka takkaaf dhufuun ni mala. Namuun iyyaansaa adda adda. Hattaa kaabumallee hogga xawaafnu Namoonni gariin kaabuma tana haxaawee huccuutti rirrigee akka tokko goggodhata. Wama Rabbiin silaa ajaje sanuu jechuudha. Nuti immoo bakka kana hogga dhufnu ergaa amantii dabarsuudhaaf lifaatii ifaajee gaafa san nabiin keenya ifaajan san sallallahu alaihi wasallam ifaajee san laaluudhaaf itti Gaara ati agarte kana haganaa akkamitti gabbuunan nama yaachisu. Gaara kana baanee seenaa tana achirraa isin yaadachiifne. Seenaa tana achirraa wal yaadachiifne. Tun egaa seenaa qofa yaadatanii dhiisuun hiikkaan qabu. Amma akkana fakkaata. Mee laalaa dhaguma kana waan inni fakkaatu dhagaa kana laalaa. Gadoo hin danda'u. Oloo dhiisi. Oloo takka hin dhawa. Oloo takkan dhawa. Gadoo immoo jaarsummaa dhufee dhiiroo. Lakkii boo warri aboo warri waa wara warri dhaggeeffatu kun nama dhagaya abboleessoo kana jechuun gaarii. Gadoon hunoo akkana fakkaatti yaa jara keenya. Mee gallaalaa bakka nuti gabbuu deemnu. Gaara sooritii beek. Jabalu soori amma ka jirru kun laal mee laawwama. Dhaguma kana laali mee rabbii jii dhagaa. Gaaru soori yaa. Laa dhagaa kana mee as bayan gaafa hijiraa san jechuudha. Gaafa hijiraa san as bahan isaan. Diin kanaaf seenaa afaanumaan qara'uun hiikaan qabu seenaa tana itti dalaguudha malee laala asirraa ilaala gatti gallaalame. Kana bahan gaafa san isaan seenaa tana afaanin haasa'uu qofa osoo hin taane nutis wareegama akkana fakkaatu akka kafallu yaa du'aata islaamaa ani waa isinirra illee hin beeku dhiifama naa godha yaa du'aata keenya yaa sheekkan keenya nuti amma mukayyafa jalaa ba'uu dinnee Kana qofaame. baadiyyaan teenya shahaadaa wallaaltee nuti immoo tokko tokkoon as dhufnelleen oduma fooqii makkaa tana teenya seenee fooqii biyya su'uudii tana teenya seenee warri keenya shahaadaa malee iimaana malee akka duniyaarraa hin galle du'aanni haa qabsoo godhu. Umrii hanga nuu hafte haa dhaqqabannu. Umrii hanga nuu hafte haa dhaqqabannu diiniin rabbiif jecha wareegama haa kafallu. Kana isiniin jaa laalaa waan fakkaatu lafti tun akkana fakkaatti. Hoga gaaraa gabbu'an mee laalaa rabbii jaa akkana fakkaatti. Hoga gaaraa gabbu'an akkana fakkaatti. Yaa rabbi nagaan gannu buusi jechuudha. Gaara sooritii beeki kan nabii sallallahu alaihi wasallam gaafa hijiraa san asitti guyya sadii baqatanii asirraa hijiraa bahan diin rabbiitiin godaana sallallahu alaihi wasallam. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهادي. لا الهنو لا غارخنا لا غارخنا غار صوريت قباساتي خدوفن إسن قرسيف نسان mana bareedaa keessa teenyee makiinaa bareedduu yaabbannee firaasha bareedarra bullee dhagaa kanarra halkan sadii bulan isaanii beek firaasha bareedarra bullee akkasuma wajjin rizqiin nu xiqqaate jechaa ee miskiina wallaahi namni hizaabarra hamaadha sheekha bololaadha beek bololli ni fokkataa akka sheekarraa fokkatu hin jiru naas si himaa dhaggeeffadhu waa takka illee wanni sadaqaanatti hin buufattu ani dhuguma si hima duba namni bololli ni hammaataa akka sheekarraa hammaatu fokkatu hin jiru beek mee zuhdiin eyna zuhdu mee eyna tadxiya mee wareegamni amantiif kafalamu mee mee zuhdiin dilli kitaabarra qaraanu sun yoo namuu firaash yaa ayyu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fi sabiilillaahi thaaqaltum ila al-ardi aradiitum bilhayaati duniyaa maal taatan balaa maaltu isinitti bu'e deemaa karaa rabbii keessatti duulaa hoggaa jaan dachitti goggoydanii kadachii qabattaniif maali balaa maaltu isinitti bu'e ni maraattanii fayyaa qabdanii sila aboo jiruu duniyaa jaalattanii jiruun duniyaa bara akhiraa biratti waa xiqqumaan hun jee rabbii subhaanahu wa ta'aala maal taatan ulamaa'iin maal taane du'aanni maal taane dargaggeessi maal taane darasaan maaliif diiniif wareegaman goone laalaa gaara thawrii ka isaan itti nabi sallallahu alaihi wasallam gaafa hijiraa itti dhokatan gaara isaan bayan kana mee laali meedu ka rabbiin quraana dubbate gaarii kanaa beek idh humaa fil gaari idh yaquulu lisaahibihi laa tahzan inna allaha ma'ana gabbu'aatin jiraa dirqin deemaa beek oloorra naa wayya gadoon danda'u akka gaalli gaalli gadoon danda'u jen gaala lafa akkanaan danda'u oloorra wayyaaf kana gaa tattaaffii haa goonu diiniif haa kafallu wareegama barbaachisu diiniif haa qabsooynu diiniif haa qabsooynu kana nu yaadachiisa seenaan hijiraadhaa diiniif jecha alhijratu hijiraa jechuun almuhaajiru man hajara maa naha allaahu anhu muhaajira jechuun nama waan rabbiin irraa dhoorke irraa fagaate maasiya irraa fakaatuun hijiraa ila allaah tarkul macaasii والذنوب والشرك والبدعة bid'aa adda adda irraa fagaattee shirki irraa fagaattee kun hundi hijiraa jedhaniin ibnu qayyim kitaaba qaba daarul hijirateyni haju kitaabni kuni hijiraa lamaan takka tama duniyaa irratti hijiraa bahan takka tuun ammoo hijiraa gama rabbii bahan jechuudha maasiya irraa fagaachuu jechuudha hijiraan dhugaadhaa tana duuba hijiraan dhugaa tana biyyuma teenya keessa teenyee badirraa hijiraa bahuu Zulmirraa hijiraa bahuu, adaba dhaburraa hijiraa bahuu, amma sii galee, maasiyarraa hijiraa bahuu, shirkirraa hijiraa bahuu, bid'aarraa hijiraa bahuu, waan Rabbiin jibbu hundarraa hijiraa bahuu, biyyuma teenyee manuma keenya teenyee qalbiidhaan gama Rabbii keenyaa gallaalaa dachii tanamee gaaru sowrii beek. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa 3 gaafa hijiraa itti dhokatan san har'a asirraa siiraa kana walii dabarsinee waan nurraa eegamuun akka dhaabbannu bakka seenaa tanarraa har'a seenaa dabarsina. Bakka seenaa tanarraa seenaa dabarsina. Wanni gaara kana baanefis, gaara kana wanni baanes tanaaf, seenaa tana dabarsuudhaaf, waan tokkoof illee miti. Seenaa tana asirraa dabarsina jenneet gaara kana baane. Nagayaan gad isin haa buusuun du'aayiidhaa beek. Nagayaan isin haa buusuun, nagayaan isin haa buusuun du'aayiidha. Yoo feete gallaali, kunoo na kijibsiisi. Laal, laal, laali, mee kunoo laal, Makka laal, Makka kunoo laal, sa'aa Makkaa laal. Sa'aan guddoon. Gaararraa hi mul'atti. وهم صاغرون، هم صاغرون. Kana gaarri hunoo. لا إله إلا الله. Hunoo laa, kanatti qabsaawan jarri kunis. Afgaanistaan jarri kun laal, imaaratu Afgaanistaan jala. Ee wallahi, ee warra daawaan dhaqqabdeerraa iduu sahaabaatu dhaqqabeen. Kaabool seenaa keessa beekamaadha beek, dhiira sahaabaati duuba. Kanaafuu insha Allah amma gaa asumarra xumurraa. Gadoon hin dhumtu, nabiin hin dhumuun dhuminaa jee. Dhaamsi keenya gabaabaan kana: diiniif wareegama barbaachisu haa kafallu, diiniif haa dhaabbannu, haa manaa baanu. قم فأنذر إنما بعثتم. Eega takka manaa baane takkaan galle. Amaanan nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam akka nurratti hin nyaadhamne, amaanan Rabbii akka nurratti hin hafne, amaanan akka nurratti hin banne asiin dhaamsa walii goona. Gaarri Sowrii hunoo kanabiin itti dhokatan. Isaanii umriin amata 50 wahii baqatanii gaara kana keessa guyyaa 3 bulan. Gaara ammaan ol ba'uu dadhabe kana isaan gaafa san Abii Bakrii wajji bahanii, anilleen dirqumatti hin bahe. Kana walii dhaamuu barbaanna. Wanni ganamaan gaara kana baheef dhaamsuma kana isin yaadachiisuuf. Hanga kana bakka seenaa tanarraa hin seenaa lallabe. Akka humnatti seenaan lallabu jiraa beek. Nama garii dubbiin hin galtuufi beek. Ee miskiina, wallahi, ee miskiina, nama garii wallahi dubbiin hin galtuufi beek. Aboo mukayyafa jalaa yaa'a kolkolow jannata dhuydan inshallah. Asiira jannata dhuydan, mukayyafa bareedaa jannatatti jala teessan. Deemaa, gara baadiyyaa teessanii deebi'a, gara biyyaa deebi'a, deemaa, umrii hangaafte dhaqqabadhaa. Abadan Ka'baa jala teessee jecha itti gaafatama jalaa bahuu hin dandeenyu. Tana qurxii beeka. Ka'baa jala turuudhaan, umrii Ka'baa xawaafuun biru jiru tahee itti gaafatamni immoo bakkuma isaa jira duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenya irratti buusee biyya Makkaa, laga Makkaa kanatti: وأنذر عشيرتك الأقربين، وأنذر عشيرتك الأقربين. Gosa teetii dinniin fira si dhiyaataa, ደቡብ ህዝቦች, Sidaama, Hadiyya, deemaa, deemaa, gara biyyaa deebi'aa. Labsiin isinii dabarsa humna tanaanii beek. Ee miskiina, wallahi, ee miskiina Amiin Ibro, wallahi yaa dubbiin kee ajaa'iba yaa Amiin Ibro. Ee miskiin, yaa miskiina, yaa Amiin Ibro, nama ajaa'ibdaa beek. Eessatti nama yaafta? Eessa yaasu jirti? Eenyu si dhagaya? Laali gaara kana kana bii wareegamatti kafalan. Laal waan inni fakkaatu, laal waan fakkaatu. Kana keessa jiraatanii re'ee gaara kana gubbaa tiisanii beek. Gaara kana gubbaa re'ee tiisan. Yaa obboleessoo, odachiin teenya caffeen Oromiyaa dachii bareedduudha. Ooyiruu qotannee, qamadii qotannee, asaabu zar'i taane itti gaafatama Rabbii jalaa akka baanu, daawaan akka dhaabbanu أنا أناشد. Asirraa hin lallabee labsa godha humnuma tanaan namoota keenya kaa biyya Sucuudi Arabiyaa keessa jiru, manxiqaa fedhe haa jiraatu, keessaawuu namni waa beeku, keessaawuu namni ustaaza ta'e, keessaawuu namni sheeka ta'e, keessaawuu namni muftii ta'e, keessaawuu namni doktoora ta'e. Asirraa hin sitti lallabaa beeke akkamiin Ibrootti. Akka nama da'awaa kee ooyiruu da'awaa dalaguu tokko ooyiruu da'awaa dalagu. Ooyiruu namni dalagu laafaa jaballee numa dalagaa beeki akka ka makiinan qotee fi ka harkaan qotee fi ka haraashiin qotee jidduu ooyiruu namuu ni dalaga. Anillee mee warruma gasoon yoo qotullee haa ta'u nama ooyiruu da'awaa keessa jiru isiniif hin lallaba, isiniif hin dhaama. Namni manxiqaa Su'uudii adda addaa keessa jirtan, Riyaad jirtan, Jiizaan jirtan, Abhaa jirtan, oofi akkanuma lakkaawi, Xaa'if jirtan, Makka jirtan, Madiinaa jirtan, asirraa hin gaara Sowriirraa isinitti lallaba. Gara biyya teessanii, gara biyya teessanii, gara ganda keessanii, gara aanaa keessanii, gara magaalaa teessanii. Umrii hanga hafte achi fixadhaa, achi dhaqqabadhaa. Seenaa galmeessaa silaa duutiin ooltu. Arra taarika dhagaan kun hundi taarika haasawa dhagaan kun. Dhagaan kun taarika haasawa. Taarika Abii Bakri, taarika Umar, taarika Usmaan, taarika Aliyyi. Seenaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhiiraatu dhagaa kanarratti seenaa bishaan dahabaatiin dhagaa kanarratti seenaa galmeesse dhiirti. Arra dhagaan kun seenaa san irraa qaraata. Dhagaa hundi kullu ahjaar wanni ati agartu kun hundi seenaa si qaraasisa. Seenaa qaraata dhagaa kan hunda hogga laalte dhiiraa taarika katabe seenaa tanarratti. Nuti immoo dachii magarriisa Oromiyaa sanirra teenyee seenaa galmeessuu dadhabuun fafaa beeke. Ummata keenya diinitti haa yaamnu. Dubbii laaftuun seenaa namni diinirraa fagaataa jira. Gaafa duraa tawhiida jennee hedduu wareegama kafale namoonni hedduun. Amma immoo namni garam deemaa jira. Akhlaaqni Islaamaa garam deemaa jira. Adabni garam deemaa jira. Sababaa hijiraatiin, sababaa godaansa kanaatiin, sababaa godaansa biyyarraa godaanuu kanaatiin deemanii waan adda addaa arguun kun joollee teenya naamusa isaan biyyatti qaban jirjiiree dubri keenya nama biroo fakkaatee nutti as bahee sami intalti tun dhugaan amma biyyuma teenya dhalatte haadhuma abbaa biyya teenyaa santu guddise saboo wanni afaan keenya haasoyti moo moo ijoolluma teenya jennee hanga shakkinu gubbaa geenye. Sababaan kun maali? Duniyaan walitti banaadha. Deemeen namni oduma olii gad deemuu waan fofokkattuu argee wanni fokkattuun sun qaama taatee fi sodaa takka malee ol bahee miidiyaa gubbaa taa'ee waan namni dhokatee goda keessa taa'een jenne fuula namaa dura taa'ee je'ee itti dhaaddate duuba. Hadiisa nabii kana sallallahu alaihi wasallam kullu ummatii mu'aaf illa almujaahiriin. Hadiisa kanaan nurra dalagee beeke. Ummanni kiyya hundi dhiifama isaanii godha Rabbiin mujaahirtoota malee jedhan. Maali mujaahirri kun? Warra dilii dalage dirree baasu akka nama itti dhaaddatutti baran akkanan godhe, baran akkattin hate, baran akkattin maarroo godhe. Egaa waan an maanilleen afaan hin ju'uu sodaadhu. Waan Rabbiin halkan isa dhoysee bule ganama sitrii ifirraa fuudha je. Abadan nama kana Rabbiin hin araaramuuf je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Darajaa san gubbaa geenyee sodaa takka malee waan qaanyii ja'an hunda fin'ee wanni Yahudaan jette qaanyii waan ja'an ummata keessaa fixaa ja'an. Amata meeqa irratti dalagamee beeke? Har'a firiin isaa mul'atte malee amata hedduu irratti dalagame. Qaanyii waan ja'an, aadaa waan ja'an, zigaala waan ja'an ummata keessaa haa fin'uu ja'aniit irratti dalagamee beeke. Laal gaara Soowriiti kan inni amma gabbu'aa jiru kun. Ganaan dhiyaannu beeke. Gaara Soowriiti laale. Gaara taarikaa ka seenaa ka dhiirti seenaa irratti galmeessite. Ka Umar keessatti Umar ta'e, Abii Bakri keessatti Abii Bakri ta'e, Khaalid keessatti Khaalid ta'e, Usmaan keessatti Usmaan ta'e, Abdurrahmaan bin Awf keessatti ta'e, Bilaal keenya keessatti azaane, Ummu Eyman, Ummu Eyman barakaa Nabi keessatti luuysifte sallallahu alaihi wasallam guddifte. Laga sanii beeki gaarri kun gaara Sowrii sani gaara hijiraa san jechuudha. Akkanatti akhlaaqni namaa bade teessanii nuti harka marannee teenyee baaxilaaf karaa bannee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun akkanumatti teenyeetu mataa qabanne Allah bar zabanni badee bar Allah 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 yaa ahbaabi yaa miskiin kun naman baasu. Alhawqalatu wal istirjaa laa tanfa'u shay'an laa hawla walaa quwwata qofa teenyee jechuun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuun hiikkaan qabu. Hujitti bahaa wa anzir ashiirataka al-aqrabiin. Ballighuu cannii walow aaya. Aayata tokkollee yoo taate narraa geessaa ka nabiin jeessan sallallahu alaihi wasallam. San irratti haa bobbaanu. Teenyeetuma innaa lilla akka nama du'etti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuun gahaadhaa miti kun. Sosso'a harakaa godha sosso'inni barakaadha. Sosso'a manaa baya ollaa keessan tooyadha magaalaa teessan toohadha. Oh, Rabbi. Amma isinii galee mee ofittiin as deebisaa godhe. Magaalaa teessan toohadha, naannoo teessan toohadha. Bobbaa, da'waaf bobbaa jarana. Ergamaa manarraa bahaa. Ergamaa ana rasuulu man waraa'ii jee Dimaan binu Sa'labaa. Ani ergaa nama na boodaati jee gaafa fuula nabii dhufe san laga Makkaa kana. Biyya Madiinaa gaafa dhufe. Ana rasuulu man waraa'ii jee ani ergaa nama na booda hafeeti yaa ergamaa Rabbii jee. Yaa warra Riyaad jiru, yaa warra Makka jiru, yaa warra Madiinaa jiru, koottaa nutti sharrakaa. Irkan ma'anaa, yaa bunayya irkan ma'anaa. Nabi Nuuh akkana jee, yaa ilma kiyya koon nu wajji yaabbadhu jee. Aniin. Man rakibahaa najaa jedhaniin. Waman takhallafa anhaa gariqa jedhaniin. Da'waan itti isin yaamu jirru tun markaba yoo'aa'uu doonii Nuuh. Doonii Nuuh namni yaabbate najaa baha. Namni doonii tanarraa hafe immoo ni garraqama bishaanin. Yaa bunayya irkab ma'anaa walaa takun ma'al haalikiin. Kottu nu wajji yaabbadhu ilma kiyya. Ergaa sani ta dabarsaa jiru. Kottaa markaba da'waa yaabbadhaa. Safiinaa da'waa yaabbadhaa kottaa. Biyyatti yaabbadhaa kottaa. Shifeerri isaa qabee jira. Bismillaahi majriihaa wa mursaa. Barzaa namni nama duulu geggeesse duulee jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni horii qabdu du'aata gargaari geggeessi sinqii itti godhi makiinaa itti biti naasiin jee amiinii fi miti dubbiin amiin rabbi harka jirti ta amiin dhiisi firraa miskiina miskiina walla dubbii amiin hin naqin as keessa dubbii daawa jirra makiinaa daawaa qopheessi makiinaa jajjabduu alaikum salaam makiinaa jajjabduu baadiyyaa deemtu ta dhagaa kana keessa baatu ta taankii fakkaattu amma sii galee qopheessii kenni daawaa fi sabiilillah horii kanarraa gaafatamta makiinaa takka ta daawaa naggaadee tiyya yaa naggaadee anastanyaa naggaadee ee miskiina naggaadee walla ee miskiina yaa naggaadee tiyya yaa anastanyaa naggaadee yaa naggaadee Horiin kee kun horiin hundi ishee anastanyaadha hin jirtuu bar anastanya naasiin jee katabadhu naasiin jee ee miskiina naggaadee walla akki gootu kararran si kaayaan kararran si kaaya makiinaa waan H Mee gaara kana qoy. Asii ol fuudhi mee. Laal mee gaara kana laa. Gaara isaan bayan kana mee laali. Mee rabbumaa ji'i ilaali mee. Yaa nama firaasha irraa ka'uu didde. Yaa nama sireen itti mi'ooyte. Yaa nama ijoolleen itti mi'ooyte. Yaa mana yaa nama jaartin itti mi'ooyte. Baabaa ijoolleen jettu isa gowwoomsite. Jaartin eessan nu dhiiftee deemta. Jaartin si gowwoomsite. Yaa gowwaa. Yaa gowwaa guyyaa tokko ka umritti ilmaan kee biraa deemtu dhufa duuba. Ka ganaa ilmaan kee ijaan sin agarre wallaahi. Ee miskiina wallaah. Guyyaa ganaa jaartii tee aakhira itti dhaammattee si awwaalanii si biraa deemtu sitti dhufuu taa'a duuba. Hattaa idhaa jaa'a ahadahumul mawtu qaala rabbi irji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'athuun. La'alli a'malu saalihaniin bar nama kafare qofaamii bar kun namuma hujii isarraa eegamtu hin dalagin jechuun la'alli a'malu la'alli ad'u ila Allah la'alli akhruju lid-da'wa la'alli atasaddaq fa'asaddaqa wa akun min as-saalihiin ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها آه. guyyaa tokko namni guyyaa tokko yaquulu yaa leeytanii qaddamtu lihayaatii jechuun kun Abdallaa ibnu Abbaas akki jedhe namuu kullu nafsin tatamannaa je'ee bara du'aa kaate. Namni kaafiraa way silaa amanee je'ee gaabbaa. Namni muslimaa immoo way silaa kheyrii dabaladhee je'ee gaabba. Namuu ni hawwa je'e, namuu ni gaabba je'e duuba. Yaa imaama kiyya, yaa daa'ii kiyya. Aayaanni kun ummatuma bal'aa qofa irratti, naggaadee qofa irratti hin fassarin, gabaree qofa irratti hin fassarin. La'allii a'malu saalihaniin tun sheekhallee qabatuun sii ni sodaatama. La'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu kalla. Odoo manarraa sin baafne, odoo aakhira mana keetirraa janaazaa sin baafne, ufiin bayi karaa rabbii keessatti, ufiin bayi daawaa godhi, ufiin bayi duuli. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra hedduun isaanii qabriin isaanii waa Madiinaan jirtuu beeki. Qabriin isaanii biyya keessa facaatee beeki, Turkiyyaa. Xarafa aakhira duniyaa qabriin isaanii akkasi facaate odoo da'awaa rabbiitiif deemanuu du. Asbaa asma'ta law naadayta hayyaa walaakin laa hayaata liman tunaadii. Asma'ta law naadayta hayyan walaakin laa hayaata liman tunaadii. ولو نفخت في النار لاداته إنما تنفخ في الرماد. أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي. يا درسوت إسلامه، يا برتوت إسلامه، يا ورا حلقة أصحاب الحلقات، يا دير ربي، يا ورا كان بي شركي ديدا، كان بي بدعة ديدا، كان بي معصية ديدا، كان بي ميك أديقات يا درسوت إسلامه، يا ورا حلقة علمي، يا ورا مجلس علمي، بكا جرتني را لفاخا أمة خيسن برسيسا، غندك آريان رانيات برسيسا، غارة صوري راين ستل اللبا، غارة هجرة خنبين كين صلى الله عليه وسلم هجرة بهسان، غارة خنا خيسان اتباق أتان كان غارة خنا راين ستل اللبا، سقلي أبوليسا، سقلي أبوليسا قدا، سقلي نما راري دعوة جربيه بكم سامي بيخ بكم سامي أمين إبرو قميصة أفتو لكويساني بيخ دوبا نما وينغو ومولي بيخ باباخي قميصة خية تكالا كويسة ساوى اللالين بيخوان. أمو أكا نما واجربه، أكا نما وارجي واتينت عليه، أكا ستين سلا لابو جل دراسة خية دبينك يا سلا الكيسة دراسة خية دراسة مجلسة دراسة حلقة علمي بك جرتني را توحيد خيسان اتفوفا هاروت دعوة هارويومسا توحيد هارويومسا شرك را أمة فقيسا بدع را فقيسا معصية را فقيسا أمة نقم ربي هادياتو. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. بيا مكة بيا توحيدا بيا توحيد الرابرك بيا أدون إسلاما الرابات بيا سمر بيا سن را للبا غارة صوري را للبا أشرا للبا جرا دغا خنا خيست دعوان ديماترت دغا خنا خيست النبي صلى الله عليه وسلم دعوة هذا من اتدابم تقد غند أبي طالبت مرفمني إرام بتنا اتن غرغرنا اتن هرم سيسنا بشان كنناف إبدان كنناف جامه أستي بيخ خنا غارسون بيسو بيتان سنند خيس دبراني بيلواني ديبوتاني لفي نياتني خلو نياتني أتي خيس دبراني أمانتين أرى دنيا تناول جيسة نتيجة إسي جلا تاو جر مال اتدبل لمينوتي وهما اتدبل لنجر سيسمه ما أشارنت إيه سجرت أتي يا أبوليسو يا شيخ إسلاما دعوة فينمو دعوة فيدمني دعوة فينمو دعوة فيدمني لا لا ردي بيا دخن هنداو ما إسني قال ها إسني قال مو إسني قال أم نافون قال لي إسني قال نافون قال لي إسني قال إسني قال تيجي جان شيء تيجي إيه جنا نافون قال لي إسني قال تيجي جي ناجبادو درس جخي قبصا واخي خنيا تيجران كمنه توحيد أفجت قبصويت خنيا تيجران كمنه بدعة بلي سوداف قبصويت خنيا تيجران كمنه نياتا خيتي في مصلحاتي ودلالين دي ربي تفدابت حكمة قفنا قبات ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. إنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Jabeeysi, sahlii qabadhu, karaa laafan deemi, ummata gama kee afeeri, ummata gama Rabbii afeeri, ummata diinii wajji wal barsiisi. Kana gaarri sowrii amma bu'aa jirra. Kanaafuu inshaa Allah, inshaa Allah, dhiifama naa godhaa yoon adaba isinirra dhabellee. Dhiifama naa godhaa, bu'aa kiyyaafii miti, maslahaa tiyyaafii miti, bu'aa amantiitiif. Maslahaa amantiiti malee wanni lallabu koon bu'aa Amiin Ibrootiimi. Dhiifama, I'm sorry. Sorry, I'm sorry. Adaba yoo isinit dhabillee dhiifama. Ani wama narra ji'uun dabarse. Alladhiina yuballighuuna risaalaatillaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna ahadan illa Allah. Alladhiina yuballighuuna risaalaatillaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna ahadan illa Allah wakafaa billaahi hasiibaa. Alladhiina yuballighuuna risaalaatillaah, warra ergaa Rabbii ummataan gayan, wayakhshawnahu, Rabbii ufii sodaatan, walaa yakhshawna ahadan illa Allah, nam tokko kan sodaanne Rabbi malee. Akkasii beeki dhiirti Rabbi ta dursun laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im, zigaala namaa warran sodaanne, Rabbii ufii qofa ka sodaatu sanii beeki dhiirti. Warra sanirraa akka taanu Rabbii keenya kadhannaa. Warri biyya Awurooppaa jirtan, du'aanni biyya Ameerikaa jirtan, du'aanni biyya adda addaa jirtan, Austraaliyaa jirtan, du'aanni kiyya Keeniyaa jirtan, du'aanni Masri jirtan, du'aanni Yugaandaa jirtan, du'aanni keenya hadachii Rabbii tana keessa jirtan, hadaraa akkuma jalqabdan sanitti ummata keessan eewalaa, ummata keessan baraara, ummata jallinarraa baraara, shirkirraa baraara. Yaa ijoollee biyya Misraa jirtu, markazul eenyu jedhanii markaza san? Ee miskiina wallah. مركز حمزة. A'a, markaza tokko jira boo, ijoolleen achi jirtu sun gariin darasaatii jedhu. Ee, markazuma wayii tokko ijoollee tiyyaa jira bakka san. Darasoonni maqaa isaanii yoo yaame amma ni hinaafanii, akka isaan walitti hinaafanillee hin barbaadu. Keeniyaa gaaddisa Islaamaa, ee miskiina wallaahi, ee gaaddisa Islaamaa, gaaddisa Islaamaa ka wal harkaa fuudhaa amata meeqa deemaa jiru. Yugaandaa ijoollee warra الله ربي يا جبا خالق ولانا جبا يا جبا جبا صداني كموت انتسان قداني.